Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Shamaa shama harka fuunee ilmaan Oromoo kan addunyaa tana irratti argamtu hundi keessanuu salamtaan tiyya onnee raabuu ta'ee bakka jirtanitti isin argabdu. Viidiyoon kun viidiyoo ergaa cimaa of keessaa qabudha. Ergaan kunis dhaabboottii Oromootiif yookaan paartiilee Oromoo maraaf ergaan kun akka dhaqqabuun barbaada jechuudha. Ergaa cimaadha. Sheer sheer godhaa addunyaa waliin gaha. Inninis waa'ee dhimma Finfinnee, waa'ee abbaa biyyummaa handhuura Oromiyaa Finfinnee ilaallate dhaamsa paartiilee Oromootiif jechuudha viidiyoon kun. Inninis ilaalcha siyaasaa garaa garaa qabaachuu dandeenya. Ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaachuu dandeenya. Feetu ABO jibbuu dandeessa, feetu gartee KBO jibbuu dandeessa, paartii feete jibbuu mirga qabda. Garuu anaa fi ati hundi keenya Oromoo waan taaneef bakka takka adda hin deemnu. Waa'ee keenya, waa'ee dhimma keenya walitti deebinee wajjin mari'anna jechuudha. Garuu yeroo ammaa tana keessatti wal jibbuun, wal gaarreeffachuun nurraa hin eegamu. Maaliif nafxanyaan jechuudha shanyiin Minilik bitamtoonni Haayile Sillaaseedha jechuudha. Itoophiyaa dulloomte Itoophiyaa dur nurratti deebisuu waan barbaadaniif aangoomuu Amaaraa nurratti deebisuu waan barbaadaniif yeroo ammaan tana keessatti jechuudha paartiileen Oromoodha tokkummaadhaan wal jabeessanii hamilee wal jajjabeessanii wal jaallatanii waa'ee dhimma Finfinnee kana irratti yaada irra kennachuutu irra jiraata. Feetuu wal jibbuu dandeessan garuu yeroo ammaa tana keessatti isa sobaa wal jaalattanii, isa sobaa wal faarsitanii, isa sobaa wal deeggaruutu isinirra jiraata. Nuti walitti deebina jechuudha. Waa'ee keenya naman dhibdu nuti walitti deebina. Garuu yeroo ammaa tana keessatti dhimma Finfinneedhaan nafxanyaa Finfinnee keessaa baasuutu nurra jiraata. Amma booda immoo aangoon Amaaraa akka nurratti hin deebine mul'isuutu isinirra jiraata. Kun dhaamsa keenya jechuudha. Saniifuu adaraa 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 waaqaa adaraa Oromummaa paartiileen keenya paartiilee Oromoodha tokkummaadhaan jaalalaan wal cinaa dhaabbatanii akka nafxanyoota yookaan shanyii Minilik nurraa dhorkitan abdii isinirraa qaba. Galatoomaa.